Kai kai kai. Siraan dinna kai kai kai. Kai. Babila. Maal godhatu jira Kai usee babila ammaa koo. rabbii kiyya. Kai kai. Kai ammaa madaqe. Kai maama siraan qaama siraan dinna kai. Kai qaama siraan kai. Ol kai. Ibrahim. Kai babila. Ya Allah. Babila. Kai ammaa Kai seenna. Ya Allah. Ee qabi qabi naa hojii qabi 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 baafna. Babila kai qaama siraan diga. Kai mee haa Kai. qaama dinna kai qaama siraan diga kai. Kai hojii ganna. Kai. Kai hojii ganna mee qaama Ammaa ganna. seentaa kai. Kai guyyaa mee qaama diganna mee. Kai qaama siraan diga. Ya Rabbi ya Allah. Kai qaama diganna hojii ganna kai. Kai waliin diganna. Kai bilaal chisee hojii bilaal. Bilaal hojii digatta kai. Bilaal siyaamu jira Kai jennee. bilaal chisee jira. Bilaal achi Oh. dubbata. Okay okay. La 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 la. Ya Rabbi ish. Okay okay akkanaaf okay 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 milan deemu okay hojii. Kai. La ilaha illallah. Ya Abbaa Bilaal. Rabbi Bilaal chisee jira bar. ish. Kai bilaal chisee jira kottu. Ol kai. Kai. Ya Rabbi. Kai babila mee kai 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 abu. Kai qaama siraan diga kai. Kai ammaa seen kai. Kai mee. Kai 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 nuqul kai. Olji. Olji mee kai kottu qaama mee bilaal chisee jira. Ah. Aboo kai. Rabbi na citte yaa Rabbi kiyya qawmaan ta'a yaa Rabbi na gargaare yaa Rabbi. Oh. Kai babila mee olji. Ya Allah. Kai mee kai kai bilaal hammaama seeku jira kottu. Yaa Rabbi kish. Yaa gubaa qabi gaa jabeessi. La la kottu si. Hammaama seenaa kottu. Ani ulaara. Kai ulaa bari ulaa hammaama bari. Hot hot Kai olsen. kottu. Hot olsen ama. Haadhi qe'oo. Akkas yaa qabi. Laa ilaaha illallah yaa Rabbi kiyya. Naannoo kottu yaa wada fide. Narkaa kutee gogaa jala fiigi narkaa kutee ta'a. Yaa Rabbii kiyya kunoo kutee kunoo narkaa kutee haali qabi. Qabirraa dhiina qaamuma kanarraa dhiina jeetin. Hulaa biraan oga geenyu beekam harkaa fiige. Harkaa fiige. Fiigaa jala kutee inni mee akkamiin taa'aa mee mee amma akkamiin taa'u odoo fiiguu makiinatti seene. Yaa Rabbi kiyya. Yaa Rabbi na gargaarate yaa Khaaliqa kiyya. Rabbuma kiyyan qaba waan takka waan hin jiru qabu waan hin jirullee hin beeku mee akkamiin ta'a ammaan tanaa. Ilmaan ilmaan kana akkam godheetin jala fiiga. Haa ilmaan kana akka godhee jala fiigus hin qabu. Yaa Rabbii kiyya naa mul'isi ati yaa Khaaliqa yaa Rabbi du'aa manaa godhaa yaa obboleeyyan kiyya. Wanni naa gootan hin jirtuu du'aa'ii naa godhaa. Akka rabbumti rabbumti namuma Oromoodhaa yaa Rabbii kiyyatti naa fidii naa gargaarii naa qabsiisi mucaa kana yaa Rabbii kiyya. Biiftuulleen sheekuma san barbaanna jedhanii gola arritii wajjin na biraa yaa'an har'aan tana. Isaanii na biraa gabba irraa dhiinna innee naa fi beekamitti lafaa kaane micaadhaa jechee nu wayyaa'e micaadhaa. Hogga Bilaal wanni ija wajjiin wanni ija ayeeyyee wayyaa'e jeetiin kai qaama dhiqattaa jeeni anumti balaa tana hunda fitti fide har'aan tana. Rabbuma kiyya rabbuma kiyya waa hunda alhamdulillah maaliin ja'a waan rabbiin namatti fide alhamdulillah uma jedhanii rabbumaan natti fide. Ilmaan kiyya rabbiin kiyya na jalaan hiyyoomsi yaa Khaaliqa kiyya yaa rabbii kiyya biyya namaa sana keessa talaa kanan godhedhate yaa Khaaliqa. Yaa obboleeyyan kiyya yaa obboleeyyan kiyya du'aa umanaa godhaa yaa ilmaan Oromoodha waan isin kadhadhu du'aa uma. Du'aa umanaa godhaa. Inniin kun ammaa wajjiin taraa lama kun amma duras akkana yalaa ta'e agartanii jirtanii. Wanni tun garuu nama keessaa hin baatu natti fakkaatti. Wanni duraan si eegale numa wanni jetti malee nama keessaa hin baane natti fakkaatti rabbuma kiyya rabbumti dawaa isaa naa erguuf. Insha Allah rabbiin naa fayyisu ammaan tana gaamee amma bilbilli gola aartillee gisee hunda hedduu takka cufaa ja'a ammallee cufaa naan ja'a. Odoo arganii qaata dhufan isaanillee odoo sheeka sanillee arganii fidan fidanii dhufan. Inuman arginii ofirraa qullaa akkamitti ol dachaana jedhanii tatta'anii saafu. Anumaa ulaa irraa bane amma balaa feenan man irraa bane beekam meeme irraa dhiina. Ajaa'ime irraa diinaa jeeni Bilaali wajjiin koo naa qabi gad naa baasi jeeni akkasumatti fiigee ulaan harkaa baneeti. Yaa Rabbii kiyya akkamuman ta'a yaa Rabbi yaa Rabbii kiyyati yaa Rabbi na sattari yaa Khaaliqa kiyya. Yaa Rabbi odo fiiguu makiinatti seenee makiinan ilmaan kana irraan irraan galchi yaa Rabbii kiyya maraattullee maraattu noo mana keessa naa ta'e illee ilmaan kiyya ijaan naa argani. Ani jira abbaan keenya kunoo as jira jedhanii ijaan naa argani. Yoo inni dhabame immoo eessa gore jedhani yaa Rabbi yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbii kiyya gogoo qabee moo hin qabne yaa Rabbi du'aa naa godhaa yaa Rabbii kiyya akkuma mucaa san harka illee booka biraa Oromummaa akka Rabbi akka naa seensisu. Yaa Rabbii kiyya ilmaan kana akka godheetis ka'ee jala fiigu hin qabu. Jala fiigus maaliif hin tola dha'ee lafatti na darbaa'u na ajjeesa waan akkan fiifuu natti waan areeba'anii. Ammaa waraqaa micaa kanaati malee waraqaa micaa kanaati malee an ijaan arguu nan danda'u an ammaan duras ijaan arguu nan danda'u akka akkana ta'e. Inshaallah rabbi naa fayyisuu du'aa'ii naa godha. Rabbi naa mul'isu an amma fayyaa dura odo fiiguu makiinatti seena je'eetiin gaa nama of beekuun makiina irraa gora. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Rabbi boo'ee waan hin fiduun qabu yaa Haaliqa kiyya yaa Oromoo du'aa manaa godha. Du'aa manaa godha yaa Rabbi abaarsuma maal qabaanne yaa Rabbii kiyya. Yaa Rabbii kiyya abaarsuma quduraa Rabbiiti maleetu yaa Rabbii kiyya. Odoo na qofa taatelleedha abaarsuma Rabbiitu qabadha yaa Rabbii kiyya na qofaa miti tun biyya guutuu girgiritti irra biyyi tun yaa Rabbii kiyya biyya tana keessaa na kaariji. Rabbiin kiyya kara oofe naa oof Rabbi mala naa dha'u biyya tana keessaa du'aa'ii naa godha Rabbi suma naa fayyisu tanuma takkittii tana takkittuma tana inni naa fayyinaan Rabbii kiyyaa wajjin yaa Rabbii kiyya jee asitti hin dhaabbadhu an maaliin godha rizqii Rabbii namaa kenna dhabaanis biyya ifitti numa galan inshaa Allaahi yoo Rabbiin na argatta jee biyya tee keessattis numa argatta iraaramurra biyya namaatti akkanatti iraaramurra yoon hin dhufirra ilmaan kiyya guuradheen illee yoo naa fayya biyya tiyyatti yoon hin gale naa wayya jiruu akkanaa tanarra Jiruu kanatti namni jiruu kanaa jiraachuu mannaa du'anii dabruu wayya obboleeyyan kiyya. Rabbiin akka kiyya kanatti illee isin hin abaarini. Insha Allah na abaarsuman qaba. Rabbiin kiyya garuu eebbatti naa jirjiiru booddee gocha kiyya kana ka gammachuu booda booddeen haa godhu du'aa naa godhaadha. Ifiifuu jiru irraa beetiin jira. Rabbi isaa gargaaru naan ja'a. Maal naa gootan wanni naa gootan hin jirtu. Oromoon as keessaa kunoota waan biratti jirtu tana fi bu'ii tanatti dirmattullee hin jirtu. Duraan namni bira dhaabbatu bal'oo tokkichaa fi baharii fi gol aartitti baharii fi bal'oonis kunoo akkatti jiran quba qabdani. Golli aartidha garuu anuma bira jira. Isumaaf barbaanna namaa fi dawaa wayii jedhanii xifirraa gadoo ba'anii har'a hora akkanatti jechuudhaan rabbi naa mul'isu. Yaa rabbii kiyyamtu irra narraan oolchini rabbiin namuma harka buusetuma harka hidhaniituma naa fidanii du'aa'ii naa godhaa karrin itti fiigu hin jiru ilmaan kana keessaanii nama tokko bira hin jiru mucaan jala fiigaa kutee waa dha'ee mucaa san lafatti darbaa waa akkam godhaa rabbii kiyya jira rabbumti nama haa fiduuf isaafisi Inshaa Allah du'aa'ii naa godhaa maaliin ja'a miti rabbiin si haa fayyisu isuma kana naan ja'a inni naa fayyinaan inshaa Allah nuuf irraan biyyuma tana keessaa baafadha kanuman baafadhettiin qotteen baafadha yoo innumti naa fayye inshaa Allah rabbiin kiyya ilmaan kiyya narraan hiyyoomsi yaa obboleeyyan kiyya du'aa'ii naa godhaa yaa Oromoo tiyya du'aa'ii naa godhaa du'aa'ii na bira dhaabbadha wanni biraa tanaa gootan hin jirtu. Waa takka wanni naa gootan hin jirtu. Wanni godhuu danda'us hin jirtu. Anis maalin godhuu danda'a waan rabbiin natti fide waan wanni godhu hin jiru. Rabbiin kiyya as keessaa ilaa zalaalam na boochisuu rabbumaan naa fede. Yoo rabbiin naa tanuma takkittii tana naa fayyise. Ifirraan deema hara rabbiin kiyya na oofe biyya tiyya sanitti elmaa kiyya guuradhee homaa baara illee hin taatu ifirraan gala. Du'aa'ii naa godhaa. Ah, yaa rabbi rabbiin micaa kana yaa rabbii kiyya kophaa isallee qabuun tolu mee namuma kaanii kaan hundatti illee egaa eenyutti hin bilbilame bilbila gura aartii tokkicha cufaadha ja'a namni itti bilbilulleen hin jiru rabbi naannesseetuma ol garagalcheetuma haa deebisu manuma isatti rabbiin namuma oromoo tokko afaan wal afaanaa fidu du'aa inaa godha yaa rabbii kiyya na fiifuu cimiimmuu dhala hin qabne seenetiin jira yaa haaliqa kiyya na furi ati yaa rabbii kiyya waa takka boo'ee wanni fidu hin jiru ani fiifuu maraadhe mala maraatu keessa hin jira yaa obboleeyyan kiyya yaa rabbi nama namni jaarsa irratti maraate fiifillee maraate yaa rabbii kiyya Yaa obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoodha. Du'aa naa godha. Waan fi sammuun na tuqamte yaa Rabbi. Yaa Rabbii kiyya ammaan akkuman ta'uun beeku yaa Khaaliqa kiyya ka'eetin ifirraa ilmaan kanaa wajjin fiigamu. Mee ilmaan kana itti cufeetin firraa kara Rabbi na oofi deema moo anis mee akkamin ta'a mee akkamitti mana kana keessa ta'a yaa obboleeyyan kiyya kan inni fiigee shaarra kute waan inni irra bu'uun beeka qalbiin tiyyaa'uun an teessu ilmaan kana keessa illeedha. Ifirraa ilmaan kanallee ulaa itti cufee ifirraa ka'ee barbaadanis yoo Rabbiin kiyya irra na dhaabe yoo Rabbiin kiyya gaa micaa sanis irra dhaabe micaa namaa sanuu yoo dha'ee lafatti darbe yaa Rabbii kiyya ta biraa seeneen yaa obboleeyyan kiyya du'aa naa godha yaa Rabbii kiyya hanga isa agarus agarre arguu baannus eessatti ta'a yaa Rabbi.